Lelaa uummata kana quba tokko hin dhaaba. Warra mootummaa warra biyyaa sabaa salamiidhaan uumamani. Hundayyuu tokko tokkoon hin dhaaba. Maaliif uummata walitti raasuudhaan illee beekamaadha. Dhaggeeffatu biyyatti illee jechuudha. Uummata walitti raasuudhaan nageenya biyyaa labsuudhaaf. Dhuguma. Wallaahi laazim amma dhaggeeffatu jaarmala uummatetu jawaariin amma jechu lammaa amma jechu jarri goota goota leenca leencummaa jedhaa namni itti guutu. Warra jala taa'ee labsu soba kijibsiisu warra kijibsiisu warra bakkee nyaafe. Takkaa waa'ee qabsummaan nu jaallattu. Ahmadiin jedhu hundinuu tokko bar. Hundi jaraa tokko. Wal jaallatu jarri. Dhaggeeffatu. Hin sobani numa warra waan beekne jala kanaa wal fixa malee. Warra jala waan beekne jala kanaa wal fixa malee jarra nagaa nagaa taasisuudhaan ammoo nuti maal goona nageenya labsuu qabna wala nuti. Ijoolleen biyya tokko ijoolleen ollaa nageenya labsuu qabna nuti walii. Nageenya labsuu qaanii uummataaf uummata nagaa walitti goona. Galee uummata nagaa nagaa walitti goonu waan jarri barbaadan ergasii bosona keessa turani umurii jaraa bosona keessatti fixan waan ta'eef waan jarri barbaadan illee goonaaf nuti gochuufii qabna. Bakkiinaa warqee limootiidhaan banamtu warqee badhaasuu qabna wallaahi laazim. Uummata kana kabajaan jaalalaan ofitti qabachuu qabna. Raasaaf eeboodhaan hin kenninu wallaahi laazim. Gisee masitti hima ilmaan Oromoo waan taateef. Wallaggaan keessaa mataa keessaa namni mana keessaa namni du'ee hin jiru. Dhagee walitti hima. Obboleessiin obboleessi. Duraan jechuudha. Dhugaadhuma rabbii walitti hima. Maaliif bosona keessatti dhaarsaa kaffalaa turan bosona keessatti uummata jiraatonni uummanni keenya dhahaa ture. Garuu immoo ammoo nuti nageenya biyyaa buusuu qabna. Araarama buusuu qabna. Biyya keenya jaalalaan. Akkana abbaa gada. Du'aadhaan illee bira dhaabbachuu Bara ati barri wallaahi nama ajaa'ibdha Ahmadiin al tokko abbaa gadaati al tokko immoo qeerroodha al tokko loltuudha al tokko immoo bakka sheekiidha wallaahi badaa nama ajabsiif taate. Abbootiin amantaa keessaa illee du'aa godha wallaahi. Ani nan sodaata nama sodaatee rabbii qabdu. Qabsaadhas nan sodaatas. Duuni rabbiitii illee nan dhaabbadha wallaahi laazim. Nama dhaabbatu. Abbootiin amantaa kiristaanaa abbootiin amantaa musliimaa du'aa godha wallaahi laazim. Du'aa bareechaa kadha. Galgalaa ganamas yeroo aartan du'aa godha. Yeroo gammadan illee du'aa godha. Du'aadhaan nu bira dhaabbadha. Maaliif ilmaan Oromooti inni dhaabaa kun inni dhumaa kun ilmaan Oromooti waan ta'eef ilmaan Oromoo kun walii araaramu. Nu guba. Walii agartu nu guba wallaahi dhiiga keenya. Rasaasaa waliin kenninu. Xiyyiitiidhaan waliin kenninu. Dhageeffadhaa Oromoo. Hin kenninu. Maaliif biyya keenya jaalalaan kabajaadhaan labsuu qabna. Dinee galee Naam. jaalalaan kabajaan ofitti qabachuu qabna uummata keenya. Maaliif ana ta'uu hiikooti takka nama rakkate nama dhimma namaa dhimmine wallaahi beekaatu nama rakkate nama dhimmi namaa dhimmine arabni koo kuna sharaati amma tu lubbuu ankooti Itoophiyaa kan ta'e kennaaf wallaahi Itoophiyaa nageenya uummataa labsuu lubbuu ankooti nama kenna. Ahmadiin amma kennite ati dur kennite bar. Wallaahi laazim Oromoo yaada Itoophiyaa. Ragaan sii ba'an. Akka ati kennite ragaan sii ba'an. Arabni koo kuna sharaati Itoophiyaa kulli baraaman lubbuu ankura kanaa jennee biyya dhaabbate. Warri soo Bakka. warri walaallee sochuu hin dhiisan. Dhaabbadhee Lubbuu rabbiin baasin immoo abbaan fedhen baasu Ahmadiin. Garuu wanti keessa namaa itti himu maatii kiyya rakkataadha obboleessa koo biyyaa maraatee jira. Kanaafuu maatiin kiyya boonii maraatanii ol raasu kanaan dhiisii keessaa bade. Waan rabbi isiitti. Obboleessi kiyya ijoollee durbaa shamarranii siriitti hojjetti abibbiin beeku. Maraatee biyya keessa Haa ta'u jala. Waa'ee maatii keetiin haasa'in haa ta'u inni bakka. Haa ta'u dhiis kalas bannaa fi naasoo dhiis. Manni hin beekne haa barbaadanitti itti maara bara. Manni wallaan wanni hin beekne. Arra garuu alhamdulillah bilam sadarkaa guddaa qabee jira jechuudha. Kana keessaa iyyuu gahee. Sichi sichi Ahmadiin sichi sadarkaa addunyaa deemta ammallee kun ganaadha yoo kun fiixeedha ganaadha numan argine iyyuu malee nu. Ganaadha. Sichi amma gubbaa deemta. Mootolee gubbaa nageenya kaasaa isa sin jedhe ganaadha. Mootolee gubbaa mootolee warra wal lolteertu nagaa walitti godhee biyya keenya araarama kuusee jaalalaan kabajaadhaan uummata keenya walitti dabse jechuudha. Sichi ganaa waa hundi xumura bara. Oromoo bakka tokko qulli dhaabannaa badhaan ganaadha. Inni hojjetee agarsiisu hojjetaan illee gochaan illee. Wallaahi laazim bakka namni itti naleen bira dhaabadhe agarsiisaan tokkummaa uummataatiif jaalala uummataaf labsu. Ichi agarsiisa. Yeroo tokko tokko Ahmadiin Gaazaadhaa dubbadhu kaati. Uummata Gaazaati. Sagalee ta'eef. Sagaleen ta'a wallaahi. Warra Israa'el warra Filistiin uumamaa dhugaa sagaleen ta'a tokko tokko. Warra biyyaa. Bakka dirqama. Ni galee. Du'aadhaan sagaleedhaan bira dhaabbadhu tokkoon qabu. Gaafa qabeenya Akkana wallaahi. qabeenya kootiin Itoophiyaa rakkina keessaa baasee gahee jechuudha. Dhaggeeffadhaa Bira dhaabbata. Biyya alaa biyya wal lolteertu dhaggeeffadhaa. Biyya alaa biyya wal lolteertu illee deemnee kaasa. Dhaggeeffadhaa mootiin Ameerikaa illee nu nyaafsi dhaggeeffadhaa gaafa nuti wal yaanee wal tumnu mootiin Ameerikaa illee qoqqobbii nurra geesse birrii keenya irra qoqqobbii geesse beekaa Oromoo. Beekaa kana. Motoriin Ameerikaa jirtu xiqqoo nu caalennaan xiqqoo gaasiidhaan beekumsaan nu caalennaan hinaaffaa nu hinaafi. Hinaaffaadha Ahmadiin. Hinaaffaadha. Ilmaan Oromoo Oromoo gabdhaa hima. Walajjeesnee kaanee bidee bidee gaabbinaa beekaa isin. Walajjeesnee kaanee maaliif nu walajjeesnee kaanee dhumne ni daabne deemne daabne abootuu gaafannee himatu. Deebinee gaabbinaa beekaa. Nuti ilmaan Oromoo tokko ilmaan abbaa tokkooti. Hayyuu qabna aadaa qabna. Tokko nu. Tokko nu. Zinii galee. Kanaafuu jaalalaa wal manaa dhufa kenne mana keessaa dhufa nuuyaa ilma koo Oromoon safuu qaba aadaa qaba. Abbaa gadaati al tokko qabsaadha al tokko jaarsa biyyaati al tokko nama sodaate nageenya uummataa labsuu dhahee kurifataa tureen. Iji tokko akiraan jireenya koo hodhiire. Dhuguma wallaahi. Wallaahi arabni koo kun sharaari jireenya koo dhuunfaa dhiiseten sabaaf salamni nagaa taa'ee ture quuqamaa tureen. Sababii kanaaf Oromoon na gargaara. Sababii Dhuguma dhuguma kanaaf Ahmadiin. wallaahi laazim nageenya uummataa Ati labsuu waa'ee namaatii dubbannaan Rabbi immoo waa'ee kee sii dubbate. Wallaahi Rabbi gaara ana dubbate waa'ee kooti. Ammallee Rabbi siifa dubbatu ishii. Amiin amiin wallaahi. Amiin amiin. Rabbi Rabbi sadarkaa kee ol si haa fuudhu ishii. Wallaahi amiin. Waan ati ni jette Rabbi muraadaan si haa ga'u. Warra waan kanallee si hojjete Rabbiin muraadaan jira haa ga'u duniyaa akiraa. Nu duniyaa qofan kadhannu akiraas illee numa kadhanna. Rabbi jireenya biyya rammaneetti jira haa qananiisu Ahmadiinoo. Allahumma sol. Sagalee inni kan ishee wallaahi tu wajjee haa ta'u. Sagalee inni dhabe bishaan illee dhabe jiru. Ayizoo bishaan Wallaahi itti dhugi. Sagalee inni dhabe maaliif waa'een Oromoodhaa lallabu keessa akira baran. Oromoodhaa waa'een lallabe keessa lallabee iyyuu quufu baran. Aha. Oromoo Eenyuuf jiraataa Oromoodhaaf jiraataa barate. Wallaahi Oromoodhaan lallabee quufu baran. Wallaahi laazim jira asitti caala baratu barumsa qabaadhee. Tun barumsa qabaadhee beekumsa qabaadhee jira asitti caala Hin beekumsa baratta qabaadhee. Ahmadiin dee ganaadha ganaadha baratte dimeen keessichi barattee sadarkaa jechuudha doktora sadarkaa bakka olaanaa ta'uu qabda sichi. Inshallah wallahi. Wallahi yaalee baradha. Ni nageenya uummataaf illee ammallee ganaa sichi labsa. Seenaa Oromoo qoradhee of keessaa qaba. Seenaa Oromoo illee ganaa sichitti tamaaree qoradha. Beekumsa uummataa illee sichi labsa. Sisanillee ilaaltan gara booddee kooti. Inshallah. Akkana wallahi. Booda booddee kooti. Inshallah. Giidoon giidoo rabbiiti biqudratillah. Giidoon giidoo rabbiiti. Kuduraan kuduraa rabbiiti. Nama gaara rabbi ol qabe namni gadi qabuu hin danda'u. Nama gaara rabbi ol qabe namni gadi qabuu hin danda'u. Isinii galee. Abbaan Nama fedhe rabbi gadi ol qabe. qabu nama rabbi ol qabe. Hasbunallah wa ni'mal wakiil jenneerra. Asubhanallah walii walii jennee Allahu akbar jennee seefii keenya itti murannu. Allah eewa. Akkana. Du'aa keenya wajjin. Du'aa wajjinii wallaahi. Biyya keenya dhaggeeffadhaa beeku. An nama beektaa nama biyya keenya sabaaf lammii Oromoodhaaf nagaa taasisuu ture baay'ee tokko quuqamu ture baran. Wallaahi arabni koo kudha sadaadhi. Nama Oromoodhaaf sabaaf lammiidhaaf baay'ee tokko quuqamaa ture baran. Ilmaan Oromoodhaaf kana qalbii na jaba baran. Ilmaan Oromoo lafaa dhumaa dhugaa haadha hiyyeessaa kana biyya kanaaf sabaaf lammiidhaaf maaliif uummanni keenya beekan sheexana beektaa sheexana Itoophiyaa keessaa kan hidhantu jira. Sheexana Itoophiyaa keessaa kan hidhamu as faranjii biyya keessaa barbaadde marmartee qabuu qabdi. Kan dhiigalu kan ilmaan dhiigan ilmaan Oromoo. Aduwwiin eessattuu na ba'u bara. Aduwwiin Aduwwiin rafeen bulu yoomuu. Itoophiyaan mirkaneessummaan sheexanni qabamtee jedhamu jira sheexanni qabamu mootummaan amma sheexana qabee jiru. Sheexana amma Itoophiyaa Rabbi keessa si haa balleessu ee. Ee, Inuma haa baddu malee aduwwii lalan. Haa hidhamu. Sigalee tokkummaan uummataa jaalala uummataa labsuu qabna sichi nuti. Nuti nama lafa ilmaan Oromoo jaalalaan kabajaan qaban ni beekumsaan quraanaan sigalee. Nu Oromoon tokko ishii. Tokko nuti Oromoo wallaahi. Amantaan